Namni namummaa baatee bineensi immoo akka bineensaa sirna bulmaata abbootiitu mirga uumamaa tiksa. Egaa lagaaf kutaan baanee gargar waliin cirru. Wanta hundaan guutee oromummaa rabbi nuuf kanne albee gandummaan hin murru. Hundeen bu'uura obbolummaa kan Booranaaf Bareentu dhalootaan qaamaan tokko lamatti addaan hin baatu. Paartiin siyaasaa dhaaba namatu jaaree diigaa kan siyaasaan addan baane uumama isa ganamaa oromummaan dhiiga. Lafa bal'ifannee jiraannus qubsumaan adda baane amantii feene hordofnus mirga dhuunfaa walii eegne maqaa tokko waliin qabna dhiiga tokko waliin qabna kan uumaan ganamaan uumamaan nuuf kenne. Akaayiin midhaan hiiree beela nama baastiif garaa qullaan nyaatu. Halagaan lammii dhaaree booree nama baastiif roorroo boruuf abdatu. Kaleelraa baradhaa wal malee fira akkan qabne hooma. Kanaaf rabbiin jaalalaaf tokkummaa wal wajjiin nu uume uumaan saganamaa. Tokkummaa keenya ibsuuf lallabnee dubbachuun qabnu iyyinee sagaleen. Hidda tokkummaaf jaalalaa hin murru qarannee habaleen. Qilleensi bubbisee dhufu faca'ee darba malee gaara guddaa raasa. Hidda dhalootaan tokko dantaan dhuunfaaf siyaasaa Oromoo adda baasa. Gaafa abiddi boqatte habaqiinni kajeeltitti marsitee to'atu hubadhaa lammii koo hidda obbolummaa dhalootaa albeen siyaasaan murtu. Akkam jirtu macha koo yaa warra kophaatti isin baasanii yaa warra dhiigni isaanii jiguu rasaasatti roobsanii lammiin iyya keessan akkan dhageenyeef sagalee keessan ukkaamsanii yaa warra dhugaaf duutu kaayyoo haqaaf okkolaa akkam jirtu gujiif wallagga dandamattanii lola. Bobbeesinu mangalootoo yaadaan okkoluu gachiisee rafuun bulu abjuun kan koos naan tolu. Kichuulee warra horroo fi ijoollee daabusiin gama akka keessa jirtan mee qilleensatti nuu dhaama. Hamma qilleensi Oromiyaa sagalee keessan fidutti hamma dhugaan keenya kalee bakka isaa deebi'utti hamma Finfinnee walakkaatti siidaa Maammoof Eelemoo siidaa Taaddeef ilma Bunee Oromoon dhaabbattutti hamma walakkaa Shaggariin Odaan biqiltutti hamma imimmaan harmee qoree fuulli ishii goggoguutti gaangeetu lakkuu dhala malee kan du'etu awwaala saaqee deebi'ee gala malee laalaa madaa keessanii iyyuurraa gadi hin qabu sagalee. Karra sareen bantee waraabessi seenaa sababa miidhaa kalee laalaa galmee seenaa. Ameessa keenya fuudhee kan mooraa ormaa galche isa Oromoof dorrobe kan alagaadhaaf dhalche. Kan diinni hirkoo godhatee mooraa keenya ittiin bulche jallaa qaama keenyaatiin kan abboonnu waliin dhalche. Kaleessarraa goobanaan akkanaan nu cabse achirraan halagaan dhugaa keenya dabse. Miidhaa jaarraaf walakkaa kan nu cabse lafee keenyaaf fiixeensa dhaa warra harka qabee xurree saaqaa dhufe. Kanaaf ofii jettooftee sabni walii galee hin goggufin ormaaf har'aas akka kalee. Dhaloonni dammaqa dhugaan baddees galee akki kalees tare. Dhiiga qeerroowwaniin har'a achi jirtu halagaa gammachiistanii lammii maa salphistu. Qubni abbaaniif kaa'e silas hin ajaa'u ciidhi badhaadhina keessanii ulfa dhagaa ta'u. Qabsoon galman keenya harka waliin tumna halagaan nummoone duriis keenyaatti ta'eef humna. Diina diinatti beeknee firri immoo akka firaatti. Duriis ilmi sabaaf hin taane ormaaf dibbeedhaanti. Gaafa galaaf qabsoof isin ilaanne daabboo maasii keenya dhiiftee ka ormaaf deemtan seene daboo. Isa dhadhaadha amma dhiigaatti isinii gumaachine gaafa galma geessan dhagaa afaan nu keessan hin seene. Karaadhuma wal fakkaataa kana waggaa dheeraaf irra imalle adda baasnee beekna lafa gufuun jiruuf iddoo allayyaallee. Kan maddi isaa ibidda kam immoo maddi isaa qorra jennee addaa baasnu hurriidhaa fi daaraa. Kulkulli madaa kalees nun fayyine jiidhaa qaama fayyaa hin qabne ilkaan tafkiin miidha. Simbirri foon nyaatuu baattus loon hin dhiiftu cirriin. Sagal jalaa kaafanis gobeensi hin dhalu firi. Hamma feete waraabduus gingilchaadhaan waraabdee bishaan buqqeen guuttu. Jala itti kabuuf malee citaan gaddaabanis utubaa manaan taatu. Dhiiroo qeensi nafaaree gumaa gaafa ture. Lakkii qeensi nafaa miti kuttee firraa gattaa. Moofirra dhiistee xuraawaa isaa waliin summii garaas sooratta. Qaamarraan biqiltuus qeensi nafaa miti muranii firraa gatu. Qaama ofiirraan margee kan muran hin dhiigne kakutan hin laalanne bu'aa maaliif jedhanii qaama ofiirra baatu. Diinaaf firaaf jibbamuu rabbi nu haa oolchu tokkummaaf jaalala keenya rabbi nuuf haa bulchu jalqabaaf dhuma keenya uumaan nuuf haa tolchu. Har'aa lagaan eebbisa eebba garaana ga'u bubbeen abaarsaa fuudhee qileen isaan haa bu'u. Inni takka dhalche haa ta'u akka kuruphee doktorri hundaa olii gadaameessaa isaaniitti hamaxxansu haphee. Kan homaan dhalin gaangee ta'e homaa akkan dhalchine abbaa jedhamtee yaamamiin homaa sirraa akkan hafne. Kan baay'ee dhaltee jirtummoo siifaataan ilmaan bofaa faca'anii haadhuman tokkummaan isaanii fafa.
habaqii facaasanii callaan ni haamama. Argaa ijaatti toleef goromsin ootama. Egaa yaa Oromoo addaan hin faffacaan okkalmaan bofaatti tokkummaa keenya jabeessaa santu nuuf falaati. Rakkoo kam keessattuu hoggana isaaf yaadu mannin haddeeffatu. Ittiin bulmaata abbootii ilaalaa kan durii kan qaata. Sirna ummata kabaju hoggana